Kutaawwan addunyaa OMN dhaqqabu marattuu nageenyi keenya isin dhaqqabu ashama akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Ana Abiraam Birruutu oduu isinitti hima. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo qabsoo Oromoo waggoota 50 baranaa wixinamtee galmaan gahuun gabrummaa uummanni Oromoo jala jirutti xumura gochuuf kutannoon qabsaa jiraachuu ibseeti jira. Waraanni kun duula xumura gabrummaa dhiyeenya labseen iddoowwan to'atetti hawaasaan simatamaa jira. Mariin imala qabsoo Oromoo fi egeree sabichaa giddugala godhatees hawaasa waliin taasifamaa jira. Yihuun Ingidaa gabaasa bal'aa qindeessee jira. Ragaan fuula Tiwiitaraa dubbi himaa baawwa boodila addunyaa Odaa Tarbii irraa arganne akka mul'isutti viidiyoon kun simannaa uummanni godina Gujii aanaa Gumii Eeldalloo waraana bilisummaa Oromoo fi taasisee fi marii hawaasaa aanichaa waliin taasifame kan mul'isudha. Waraanni bilisummaa Oromoo hagayya 7 bara 2021 irraa eegalee godinaalee kibba lixaa fi giddugala Oromiyaatti sochii jajjabduu irra jiraachuu mul'isu ragaaleen kallattii garaagaraatiin nu qaqqaban. Waraanni kun imala gara magaalaa gara giddugala biyyaatti taasisaa jiruun milkiin tarkaanfachaa jiraachuu iddoowwan garaagaraa to'achuu fi iddoowwan to'atettis hawaasaan simatamaa jiraachuutu himama. Godina Gujii aanaalee Liibanii fi Gumii Eeldallootti magaalota Bulbul, Malkaa Gubaa, Ardaa Badheeraa fi iddoowwan biroo to'achuun kan himamu waraanni bilisummaa Oromoo imala gara magaalaa guddoo godinichaa Nageelleetti taasisaa jirutti fufee galgala edaas dhukaasni turuu dubbatu jiraattonni. Godinaalee Gujii Lixaa fi Boorana keessattis sochii wal fakkaatu jiraachuu fi daandiin guddaan biyyoota Itoophiyaa fi Keeniyaa wal quunnamsiisullee waraana bilisummaa Oromoon to'atamuuf qarqararra gahee jiraachuutu himama. Gama lixaan godinaalee Wallaggaa 4 akkasumas Shawaa Lixaa aanaalee Gindabaratii fi holloota isheetti duulli waraanni bilisummaa Oromoo labse kun itti fufee jiraachuu iddoowwan garaagaraas waraana kanaan to'atamaa jiraachuun ibsameera. Daandiiwwan gurguddoon Gimbii Najjoo, Gimbii Dambidoolloo, Gidaamii Asoosaa akkasumas Oromiyaa gama lixaan naannolee Beenishaangul Gumuz, Gambeellaa fi naannoo Amaaraatii wal quunnamsiisan iddoowwan hedduutti cufamanii waraana bilisummaa Oromootiin to'atamuutu himame. Bulchitoonni godinaalee Wallaggaa Lixaa fi Qellem Wallaggaa dhimmicha irratti BBC fi deebii kennanis daandiin iddoo garaagaraatti cufamuu fi geejjibni addaan citee jiraachuu hin haalle. Giddugala Oromiyaa kaaba Shaggarichis sochiin waraana bilisummaa Oromoo kun itti fufee jiraachuun ibsameera. Gama biroon iddoowwan waraana bilisummaa Oromoon to'atamanitti mariin hawaasa waliin taasifamus itti fufeera. Marii kibba Oromiyaatti Cibraanii Soddon Booroo hawaasa waliin taasisaniin uummanni Oromoo erga gadaansaa cabee sirna Minilik jalatti kufee as gabrummaa jala jiraachuu miseensonni waraana bilisummaa Oromoo uummataaf ibsaniiru. Kaayyoon waraana bilisummaa Oromoo gabrummaa kanatti xumura gochuun kaayyoo qabsoo Oromoo waggoota 50 baranaa wixinamte galmaan gahuudha. Gabrummaa kanatti yeroon xumura gochuuf ammoo tumsi hawaasaa murteessaadha jedhan. Akeekaaf kaayyoon kun akeeka dhugaa uummata Oromoo lafasaa, namasaa, mukasaa utuu hambisin bilisummaadhaan uummanni Oromoo akka jiraatuuf wareegama kaffaluu guyyaa Elemoo Qilxuun Harargee keessatti meeshaa dhukaasa jalqabee kaayyoon adda bilisummaa Oromoo faajjii har'a nuti as keessatti dhaabne dhiigaaf lafee jaallaniidhaan dhaabate moggaa lamaan diimtuu gidduun magariisa urjii qara soddomaan marfamtee gidduu ishee odaa taate gad dhaabate sun akka qoosaatti hin dhumne guyyaa sana gad dhaabate jechuudha. Kun agarraa gannoota 50ffaa lakkoofsisaa jira. Ammayyuu galma hin geenye daandiirra jira jechuudha. Maaliif galma hin geenye kan jedhu gaaffii koo gaaffii keessan. Wareegama kana keessatti agam gatii kaffalaa jirra. Oromoo wajjin taanee qabsoo kana tumsaa jirra. Moo diina waliin taaneetu qabsoo kana hongeessaa jira jennee of gaafachuun dirqama uummata Oromoo cufaati. Qeerroon, qarreen, abboon, ayyoon qabsoo kana keessatti qooda fudhataa jirtu moo diina waliitu waraana keessanitti dhukaafaa jirtu? Kun gaaffiidha. Duulli bobbaa xumura gabrummaa maqaa gameeyyii qabsaa'ota Oromoo Laggasaa Wagii, Taaddasaa Birruu, Nadhii Gammadaa, Elemoo Qilxoo fi Hasan Ahmetti moggaafametti dhufee jiraachuus odeeffannoon dubbi himaa waraana bilisummaa Oromoo irraa argataa jirru ni mul'isa. Oduu walqabatuun waraanni bilisummaa Oromoo karaa guddicha Itoophiyaa fi Keeniyaa wal quunnamsiisu cufuu akka danda'u himee jedha gaazexaan biyya Keeniyaa Neeshin Afrikaa. Daandiin karaa Mooyyalee kiiloomeetira 500 dheeratu kun ulaa guddaa ammayyaawaa Itoophiyaa Keeniyaan wal quunnamsiisu yoo ta'u eebbifamee tajaajila kan eegale buddee darbee bakka ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadii fi pireezidantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataa argamanitti ture. Waraanichi sanbata darbee natti hime jedhee akka gabaasetti gaazexaan kun Uggurri karaa kanaa sochii walitti daldala biyyoota lamaanii ni miidha. Yoo kun ta'e yeroo jalqabaatiif waraanni Itoophiyaa keessaa rakkoo Keeniyaa akkanumallee ollaa Itoophiyaa Sudaan kibbaa ta'uuf jira jedha gaazexaan kun. Waraanni bilisummaa Oromoo addawwan waraanaa kibbaa fi lixaan injifannoo guguddaa galmeessaa jiraachuu gaazexaan kun gabaasee jira. Gama kibbaatiin godina Gujii kan dhuunfate yoo ta'u gara caalaa godina Booranaa qabachuu himee jira The Nation Africa. Sababa Booranarraa lafa dhuunfachaa jiranii fi daandii guddicha cufuuf jiranis jedha. Waraanichi karaawwan guguddaa kan akka daandiiwwan naannoo Amaaraa Oromiyaa wal quunnamsiisan cufuu akka tarsiimoo waraanaatti qabatee jira jedha gaazexaan kun. Torban darbee karaawwan sadi naannoo Amaaraa Oromiyaan walitti fidu cufee ture jedha. Waraanni kun humnoota Tigraay waliin tumsa tolfachuu kan gabaase gaazexaan kun immoo mootummaa Abiyyi Ahmadiif qormaata jabaa ta'aa dhufee jira jedha. Mootummaan humnoota lamaan shororkeessitoota jedhee ramaduu ni eera gaazexaan biyya Keeniyaa Nation Africa. Odeessa Oromiyaa keessaa yoo baanu magaalaa guddittii naannoo Amaaraa Bahar Daar dabalatee magaalonni naannichaa akka Gondarii kanneen biroo sochii namaa sa'aatiidhaan daangessaati jiru. Magaalaa Bahar Daaritti qaamolee nageenyaan alatti galgala sa'aatii 2 hanga barii sa'a 12tti sochiin kamuu dhorkamee jira. Uggurri sochiin kun hagayya 14 bara 2021 galgala sa'aatii 2 irraa eegalee kan labsame yoo ta'u rakkoon addaa namnis mudate qaama nageenyaa beeksisee socho'uu akka danda'u bulchiinsi magaalattii beeksisee jira. Namni labsii kana darbe socho'uu argame tarkaanfiin akka irratti fudhatamu bulchiinsi magaalattii gama marsaalee hawaasaan dhaamee jira. Akkaataa labsii kanaan galgala sa'aatii 2 booda manneen daldalaa fi bashannanaa akkasumas konkolaataan socho'uu hin danda'u. Qaamolee nageenyaan ergamni kennameefiin alatti namni kamuu meeshaa waraanaa qabatee argamuu akka hin dandeenye akkanumas gaddaa fi gammachuus dhukaasuun akka heeyyamamne himamee jira. Guyyoota muraasa darban humnooti Tigraay gama kibbaa fi kibba lixa Tigraayin magaalota naannoo Amaaraa garaagaraa to'achaa akka jiran himamee jira. Qondaalli olaanaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa humnooti isaanii magaalaa naannoo Amaaraa Nifaas Mawucaa jedhamtu ga'uu fi fuulduratti imalaa akka jiran marsaa hawaasaa irratti barreessanii jiru. Mootummaan naannoo Amaaraa magaalonni isaa humnoota Tigraayin to'atamuu ni waakkata. Inuma kibba Gondar, Gaayintii fi Walloo kaabaa naannoo Waldiyaa fi Marsaatti raayyaan ittisa biyyaa fi humnooti Amaaraa humnoota Tigraay irraa miidhaa jabaa geessuu dubbii himaan naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Muluna himuun miidiyaaleen biyyattii gabaasanii jiran. Bulchiinsi magaalaa Bahar Daar jiraattonni magaalaa isaanii si'aayinaan naannawa isaanii akka eeguu ergaa dabarsee jira. BBC wabeeffanne. Mootummaan Biltsiginnaa odeeffannoo sobaa facaasuudhaan uummata dogoggorsiisaa akka jiru baramee jira. Yeroo biyyattiin wal waraansa raafamaa jirtu kanatti mootummaan Biltsiginnaa waraanicha ilaalchisee odeeffannoo sobaa akka faca'u caasaa mootummaa fi dhaabbilee miidiyaalee isaatiif kallattii kaa'ee hojjetaa jiraachuu beekameetu jira. Haaluma kanaan Tigraay keessatti magaalota bilbillii fi tajaajilli quunnamtii biroo keessatti uggurame maqaa waamuudhaan akka waan waraanni Biltsiginnaa lolee qabatetti gabaafamuun sobaa fi qaama burjaajii kanaa keessaa tokkodha jedha maddi odeeffannoo keessoo mootummaa Biltsiginnaa irraa arganne. Tibbanas waraanni Biltsiginnaa magaalota Tigraay kanneen akka Kooram, Ambaalaagee, Maacoo fi Laallibalaa qabate jedhamee ololli karaa qacaramtoota mootummaatiin odeeffamu soba adii ta'uu fi olola siyaasaa dogoggorsa gubbaarra gad buufame ta'uu OMN mirkaneeffatee jira. Kaayyoon olola sobaa kana facaasuus dabballoota sirnichaa rifaatuu guddaa keessa seenanii jiran jajjabeessuu fi uummata ittiin burjaajechuuf kan tolfamedha jedha maddeen keenya. Dabalataanis olola injifannoo sobaa kana kan saaxilu ammoo suuraalee injifannoo waraanaa Tigraay jedhamanii maxxanfaman karaa wal dhiyaa ta'een miidiyaalee mootummaa Bilxiginnaatiin facaafamaa jiraachuudha maddeen keenya kan agarsiisan. Yuunivarsiitiin Dabra Maarqoos leenjii waraanaa bu'uuraa jalqabe jechuu himee jira. Naannoo Amaaraa godina Gojjam Bahaa magaalaa Dabra Maarqoos keessatti kan argamu yuunivarsiitiin kun barsiisotaa fi hojjettootaaf leenjii waraanaa kennuu jalqabuusaa karaa miidiyaa hawaasaa himeeti jira. Barsiisaa lollaa lolaa barsiifna ka jedhu dhaadannoon leenjii kanaa hanga adda waraanaa deemnee bilisummaa uummataaf ni qabsoofnallee jechuun ibsa baase kanaan himee jira. Leenjii waraanaa kun pireezidantii yuunivarsiitichaa dabalatee hojjettoota yuunivarsiitii Dabra Maarqosiif dilbata darbee hagayya 15 kaasee istaadiyoomii Dabra Maarqos keessatti kennamuu jalqabe. Yuunivarsiitiin akka jedhetti leenjii waraanaa kun barsiisota maraafuu ni kennama. Leenjii waraanaa kun akkaadamii poolisii naannoo Amaaraan mijeeffamee jedhamee jira. Dhaabbata barnootaa olaanaa dhimma barnootaaf hundaa'een leenjiin waraanaa kennamuun maraatummaa mootummaan agarsiisaa jirudha jechuun beektonni qeeqaati jiru. Odeessaa maddeen alaatiin xumurama. Waraana waggoota 20 booda loltooti Taalibaan masaraa mootummaa Afgaanistaan Kaabul jiru qabatanii jiran. Kana hordofee pireezidantiin Afgaanistaan Ashraf Ghani gara Taajikistaan baqatanii jiru. Kanaan kan aaran pireezidantiin duraanii Yuunaayitid Isteet Tiraamp pireezidaanti Joo Baayiden aangoo gad lakkisuu qabu jedhanii Guyyoo Waariyoo gabaasa maddeen garaagaraa qindeessee jira. Weeks of gains by the Taliban across Afghanistan, taking province after province. Yaa uummatii kabajamaa, bakka gareen Talibaan kaqawweettamantu dhufte qiyaama booftu, bakki dirri Kaabul barbadaa'e nama hedduun lubbuu dhaboof, biyyittii waggoota 20 oliif ijaarbaddan aangoo jibbaachuuf murteesse jira. Eetun duuba naaf murte jajjabdu turte, garuu Talibaan na fonqolchite dhukaas bantee uummata miiliyoona 6 fuula balleessitu. Magaal Kaabul barbadeessite bakka rakkoon jabduun dhalattuuf, namooti wal fixanii fuula dhiigi dhangala'aan kitiyyaan biyya baqachuuf filadhe jira. Gareen Talibaanam waraanaaf wanta ellisiitti harka qaba. Amantummaa kabajaaf qabeenyi uummata biyyi namarra jalqabe harka Talibaan waan jiruuf naan hin beekinaa. Eegdee baattu baattan hin beeku. Ammoonne uummata qabachuu isaaniirra shakke guddoo qaba. Namoonni baay'een soda nageenya kee jiraachuun isaanii mam hin qabdu. Ammoo gareen Talibaan akka isanii cuftissituuf erga dabarfadha. Pireezidaanti Afgaanistaan ka Talibaanaa tiqlee keetta Ashraf Ghani jedhe. Laf gad lakkisu loltoota Ameerikaa hordofe waggoota 18 booda jalqab ji'a gayyaa kan keessa ijoolleen Usaama Bin of Alqaayidiyaa kutaa bulchiis biyyattii 34 keessa 26 ol qabachuun dirgudda Kaabulii fuuldeeffachuun shaagusaatti dhaabate. Adoolteen buliin garaagarummaa sa'aatii 2 keessa magaalota Afgaanistaan kanneen seensa magaal gudditti Kaabul irratti argaman kanneen akka Kunuuz, Saarepooliif Talogaan qabachuun erga kan jetti dabarsite. So breaking news out of Afghanistan again, where the Taliban has captured the northern provincial capital of Kunduz. Loltooti ta'e warra baqachuu barbaadan cufa karaa banaaf kadheetaniiti. Abbootiin lafa waggoota 20 booda waan dachaateef gaantoti Ameerikaaf warra lixa waliin taatanii lolaa turtan cuf dafaa godaana jechuun erga dabarsite. Buufati xuyyuur biyyattii illeen sa'aatii muraasa keessa baqattootaan jaanjaa'e. Akka namni wal gatuuf dhiigni qulqulloota lolan barbaada kaje pireezidaant Ashraf Ghani immoo darsaaf erbe waan qabu guurrachuun Taajistikkaan keessa baqate. Boom! Talibaan rasaas tokko don dhukaasi masaara mootummaa qabachuun erga akkan jette dabarfate. Afghanistan has new masters. 20 years after their first experiment in power came to a shattering end. Sa'aatii 2 keessa mootummaa cundhur kanaanii balleessuun mootummaa taane jira. Kun seena addunyaa irratti ta'e hin beekneef duuniyaa qofa irratti aduun taane akhira keessallee ittiin boonka jedhu qondaalli Afgaanistaan Abdul Gaani Baraada. Hojiin jajjabduun sa'aatii kanarra qabde waan nurra eeggamtuuf jabaan hojjan jechuus Aljaziiraa gabaasa. Loltooti si Afgaanistaan keessa baasu si hordofee Ameerikaa warroota waggoota 20 oliif si waliin hojjechaa tur godaansisu jalqabu torbe dabree gabaasaa tur. Balalli marsi jalqabaatiin namooti 221 ta'an Ameerikaa kutaa Virjiiniyaa haa qubatan yoo ta'an warri kun waggoota 20 darbaniif Ameerikaa waliin ta'uun Talibaan duulaa turan. Amma duub gareen Talibaan lafa gad lakkisu Waashingitan hordofe biyyatti waan dhuunfatteef warri Ameerikaa waliin hojjechaa tur cuuf lubbuu ofiitti sodaatanii madhamaatti waliin baqachaa jiraachuu Associated Press qubqabaa jedhe. The US plans to withdraw all its troops from Afghanistan. Waggoota 20n booda laf gadi lakkisu waraana Ameerikaa kan hordofe qiyaama uumamtee waan gubat fakkaa pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Abba Doonaald Tiraamp. Pirezidaantiin amma baalli harka qabu Joosef Baayiden the Junior Talibaan dheechuun Ameerikaa gudditti addunyaa dura waan salphiseef aangoo gadi lakkisee ba'uu qabu jechuun dhadate. Irra guddaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Abba Antonio Guterres mirgi ilmaan nama kabajamu, nageenyi uummata eegamu, Talibaan gargaarsi namooma akka dhaqqabuuf hojii guddootti irra eeggamaa yoo jedhu, biyyootaaf dhaabbileen idil addunyaa hedduun garuu jabdu muddamuun dippiloomaatotaaf hojjettoota isaanii geejjiba lafaatiif samiirraatiin godaansisuu jiru. The Talibaan yookaan Paashtoon afaan Oromoo yoo jijjiir barattooti maqaa isaaniiti. Talibaan akka inni warra faranjootaa bar 1990moota keellaf gad lakkisu warra Sooviyeet Koominist Raashiyaa taansite kadhalatti yoo taatu, loltooti kun bar 1991 haga 2001 eegee Afgaan bulchiteen duuba dhukaas garee Wasaama Billaadan fulbaana keessa Ameerikaa irratti tolcheete. Ha September 9/11 jedhamuun Ameerikaan Talibaan Alqaayidaa walitti hidhata qabdi jettee jabdu taaroon loltoota hedduutti ergite lafaate balleessuun aangoo kaaftee mootummaa dhibee hundeessite. Eegi sun as Talibaan dhaabbachuu mootummaa Afgaanistaan kan waan hin fudhanneef the counter attack yookaan waraan ofirra qolachuu adeemsisuun Ameerikaallee waraan dhibirra yayyabde shororkeessa jechuun moggaafte. The Taliban, the hardline Islamist group that ruled over Afghanistan, had sheltered Al Qaeda and its leader, Osama bin Laden. Dabbaasilee olaantummaa Ameerikaa mormite qawwee qabatte haatina hedduu jeesuun dhuguma deessite ofillee akkasum dhumachaa turte. Waraan waggoota 20 oliif godhameen Talibaan jibbaatu falmachuun Ameerikaa waya lubbuu qabde dadhaban. Dhuma irratti biyyiti Joosef Roobinet Baayiden the Junior Ameerikaan haala ajaa'ibsiisa ta'e waraan waggoota 20 oliif Talibaan waliin gooteen booda Kaabuul gad lakkisuun baqachuuf murteessuun ijoo miidiyaa addunyaa taate. Talibaan immoo laf gad lakkisu Ameerikaa kan hordofe biyya Shiraaf Gaanii Afgaanistaan raasaa waan turteef namooti 100,000 caalan Ameerikaaf neetoo gargaaranii Talibaan waraanaa turan baqachuuf galmaa'u isaan armaan dur isaan teemne. Waraan guddaa guyyaa kaleessa milishoota Talibaaniitiif mootummaa Shiraaf Gaanii jidduu godhameen ijoolleen Osama Billaadan yookaan Billaadan of Alqaayidaan guutuma guutuu kutaa bulchiis biyyattii dhuunfachuun magaala Kaabul marsite masaara biyyaalessa weerarte. After 20 years, it was a hostile departure for the United States from its Kabul embassy. Waraan kaayootiif waraan aangoo waggoota 20n booda Ameerikaan mo'atamuun alaabaa sii gad buufte fannisuuf dirqamte. Abdul Gahani Baraadaatiif Ashraaf Gaanii Talibaaniif mootummaa biyyattii Paashtuu yookaan Talibaan gar masaara mootummaatti, pirezidaantiin biyyattii Abdul Gaani Baraadaa gar baqattummaatti. Taphni waggoota 20f godhan waraanni lubbuu namoota hedduu nyaateef Ameerikaan irra kasaarte 5-0 xumuramuun Talibaan mo'achuun labsame. Outside the capital, the Taliban are consolidating their grip. Daawwattoota, oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneetu jirra. Qophiileen keenya itti fufuu daawwadha.